Berran adu bari hagu gidu me samale batu hamma ile lidarar tufi bishanga nabur e berra kululata uti umama umanama ajaib si sukaba. Ormo inni uma umama ume ijad dan ilale wakti dahan laka wate kode fayada mumu ganna dukanan fakese berra dan ifajada. Isa ipse galate fachufis bari berra mareo jecha bara mare dufe gausaf galate fachu umama agar siftu kalaka uma ke satu kokante malkabua. Malkayobu umo ufata ada isan of midakse harkati ulfo kabateti. Ufanni ada simbo irrechate amma ammamo tora kalakas umfatera. Oge yin design ufata oji kojadan heddun isani irrecha marseid ufuti warre irrefatu hara ufisuf asimurani achiti oddu. Kanakisa namunni ada nujala hinjaldisi na jadani designer utake kachisan isjuru. Kunammo ufatu ma ada maltu ufata ada taasisaf gafa chisa. Oromon ufata ada gafa kalaku tokofa e nyumman sake sati. Aka chalakkesi sufi sababranra. Malatoni tini, aka warak ainyum mata dabas tu kesa malatole kamu kabaje chad. Kanalis mari wal kapsisa, uma dafi umama wal kapsisa aje chad. Ilalama ukam falasama du gefana romo kesa ti halu wanjira mal fakatu kanjiru kasuni si barbashisa ta aje chad. Halu romo kesa bajina ang kanjiru toko guracha, guracha wak atikani lala muda. Dimada, dimani simo wa bilchate kakabusakan. Agar si suda, Adida di nomor dua dari hakakul kulina kanjuru sana kisah tu walau lu formoni di mata halu kanan di dua lesa gora nekani kasmula laje char ini kan berani mo kalak kalak ni kuni aku mau beka muka wanta kanan dura beka madu fe dalota tidak batur ogumma kanjuru nukun yero amma kana kalak ni titikan yero sana ufata ada fe ogumma karat temul lo tukun harga ran industri tijirame ka umsa teknologi karomina dila adunya tauzati jechur sada farat karin si kasu uffatni ada oromo mali uffata ada oromo jere mekesa ni toko halik illin sagi dugale so gore tekan uffaka kan uma muda jechada fakenya badat uffata kami qaba umman uffanni oromo jedo kun fakenya uffanni ada oromo gara badat uffata mali halik illin sarat jero dubattu badat uffata ada oromo baye sa fudat gabida Gabing kun bulukon kan walfakatu aku mansinjede haluan durana ni sikas na gi dugale so godate tikane ni ko pao bayen saje chan na no go mojitu ofrate mo ufata adita e ufata hoaf demdemanna daf taw dandaw kan ufata ada borona ku dachu ndande saje chan fakenya ga moji borona ti ga moji rarge ke satu ufata ni bayen ufata man ufata happy adida oromon wanto ta kana walitti ida etu enyumman sa ke sejira halik ille sa oromon ke sejira tu ke sejira Kalakni oromo kesi jerawan nata f, enyuma oromo skana kesi tuan argitu, ufata ada oromo jerame kan ada behave kan arlati jechar. Wahundi oromo serna gada had fata, serni gada mu amalau faris sukaba, ufani ada oromos barabarati halabarati intolfama kanisa kumajurut tu gada tamas gaira. Ada oromo kesi tu serni gada oromo jerawan makan aka ayun ni arga dagiti jadani ti marsa sedih farome raja dam, serni gada, kesi tu barahasasa waka. Yo kamu berasernak alu tim bulan rajal kabe, aci bodoh mu berasera serotam rasni kalau kamu nijeranin World Cup sih se, aci bodoh mu sederka farlama ofi jarracu gumin an serotam cuci serahakutin, akasuma semua goges sama tasabah se, parti sama tasabah bade, walarom sadu fe cura gadan, aku makana jejiramon itu nama kesati, lufan gartokke kau foto untain jejiramon tu holistik teh, waligalati jechat, karena orang sih jero, adanya takeng jejiramadu feira. Adan ufata keny jijiramadu fera, adan jiruf jirenya kenya jijiramadu fera, adan konna adan dal dalakunun dumsa jijiramati kanas gengnya cah. Karena keset ufani ada oromos jijiramadu. Globalization ikan keseti diffusion kan jiruf jira jechun warri baye safisan demu, warra suta demu likemsa dema. Karena vi akka kali sasana timarto duman dem naojenne. Nuti acit tafna aja cara. Budina amma ya ke setis karau fatamudan dauni. Budata azira budat cus kau aja cara. Richie Malka milonun niratir matan ufata adati mid agajra. Karena ke samu industri not dafi desaini ufata adada gagajra. Wagato kau ke seti. Richie apa jadi? Namni milena torba ufata ada ufata. Ufani ada milena torba kun desaini hara. Desaini enyuma oromo sadar kau ya. Budini teknologi, budini amma ya kabate dia mojinin. Akafo ya uf. Waraksa ada kan jenuh kan? Kamu cultural revolution ini gudah sahaja bete.
guddina aadaa oromoo keessattis faayaan aadaa oromoo faayaa aadaa oromoo qofaa miti nyaanni aadaa oromoo akka guddatu ga'ee guddaa kan taphate irreecha wanna ta'ee fi akkuma nuti kaafne kana guddina uffata aadaa oromootii fi dizaayinii dhuma uffata aadaa oromoo kanaa fi ga'een irreechaa kun ga'ee leencaati jechuun hin danda'amaa jechuudha. Carraa argame kanaan garuu maallaqaaf qofa osoo hin taane hojicha beekanii seenuun murteessaadha. Namoota buleeyyee hayyuu argaa dhageetti hawwan keenya maanguddoota bira deemanii akkaatamiin dizaayinii oromoon itti fayyadamaa ture maal akka jedhan sana warri waldaalee ijaaramanii jiran kun gaafachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Keessattuu warri dhalattoota oromoo ta'an kun of eeggannoo guddaa gochuu barbaachisa. Warra oromoo hin ta'inis aadaa oromoo jaallatanii dinagdee kana keessatti galanii jiru wanna ta'eefi oromoo kabajaa waa'een oromoon qabu kana eeguun barbaachisaadha jechaadha. Kanaaf dizaayiniiwwan amma namoonni irratti bobba'anii jiran kana maaliif kana balleessitee hin ta'in hubannoo irratti uumuun barbaachisaa ta'a jechaadha. Namni gabaa bilisaa keessatti daldalu gabaa sana duukaa fi gafedhiin isaa giddu galeessa kan godhate gabaadha wanna ta'eef nummoo akka kastoodiyaanii yookaan eegdota aadaa kanaatti uummanni oromoos warri dizaayinarii oromoo ta'an kunis miidiyaaleenis karaa ittiin eenyummaan keenya hin banne kanaan hubannoo uumaa dizaayinii kana hoo bakka tokkotti kan badu ta'e qajeelchaa deemu. Warri beekaa balleessan tarkaanfiin irratti akka fudhatamu taasisu. Warri wallaalanii balleessan immoo barnootaan hubannoodhaan yeroo baay'ee hojjisuun barbaachisaadha. Amma uffanni aadaa fudhatama argachuun warshaalee fi ogeeyyii biyyoota alaatiin hubatamee hamma oomishanii gara biyyanaatti galchuutti gahaniiru. Chaayinaa irraa galuu jalqabee jira. Kun nuyi fi salphinaa jechaadha. Maalirraa ka'e kun nutu rafaa jiraa jechaadha. Chaayinaan achi teessee nurratti qorannoo gurguddaa hojjetanii dizaayinii keenya koppii godhanii eenyummaan keenya nuti ogummaata as keessa jira. Ogummaan nuti as keessatti qabannee jirru kun gara warshaa isaaniitti gaafa jijjiiramu koppii ta'aa jechaadha. Kanaafi dhabamuudhaaf illee carraa guddaan hin jiraataa jechaadha. Kana bara addunyaan mandara tokko taate keessa teenye komachuun ulfaataadha. Garuu humna sana injifatu uumuun ni danda'ama. Irratti hin hojjetamne, hin daganne, aartii irratti gorre, aartii irratti baay'inaan kan inni xiyyeeffannoo guddaanis itti kenname, waldaaleen barreessitootaa dhaabbatee, waldaaleen fiilmiif tiyaatiraa dhaabbatee, waldaaleen shubbisaas maal maalii kun hawwasoon kun yeroo dhaabbatu silaa waldaaleen ogummaa kun duukaa dhaabbachuu qabu turan. Namni industirii kana hin barre, har'as hin baramne industiriin kun. Gaheen inni qabu barame. Guddina dinagdee biyya kanaa keessattis hanga ammaatti parsantii guddaanni silaa taphachuu qabu gross domestic productii keessatti gaheen inni taphachuu qabu amma iyyuu hin baramne. Waggaa tokko asitti kan waa'een industirii godoo yeroo ammaa kana xiyyeeffannoo guddaa argatee karaa imaaxaatiinis carraan gara kanaan akka ittiin leenjifamu leenjiiwwan baalataa osoo ogummaa kana dabalatanii ogummaa kaarikulamii keessatti akka galchaniif kan godhame dhiyeenya kanaa jechaadha. Kanaaf industiriin kun industirii silaa akkuma industirii qonnaadha akkuma industirii tuurizimiidha baay'ee bal'atee carraa biddeen guddaa ta'uu kan qabu akka seektaraattis kanaan dura ittiin hojjennee jechaadha. Kanaaf hojii manii guddaan nu hafa. Kanaaf ogeeyyiin diizaayiniidha hamma hodhaatti hojjetan beekumsa dabalachaa of ga'umsaa deemuun murteessaadha. Mootummaa fi qaamoleen ga'ee qindeessummaa qaban immoo dhaabbilee kana leenjii fi sadarkaalee barnoota birootiin ga'umsan cimsuun dirqama ta'aa deema. Uffanni aadaa kunii fi dizaayiniin uffata aadaa kun yeroo ammaa kana buddeen miiliyoonaa ta'ee jira jechaadha. Industirii dinagdee guddaa qabateeti kan inni jiru industirii ta'ee jira yeroo ammaa kana. Kanarratti garuu akkaataa barbaadameen immoo qorannoon irratti gaggeeffame garamitti deemamuu qaba kan jedhamu kuni bal'inaan irratti hojjetamuudhaaf ammayyuu qaawwaa guddaa jira. Akkaataan guddina uffata aadaa oromoo kuni fedhii namootaatiin irraa kan ka'eef malee qorannoon akkuma uffata chaayinaa sana akkuma uffata aadaa biyya faranjii kana dizaayiniin irratti xiyyeeffatamee qorannoodhaan kan gaggeeffameef miti. Garuu fedhiin hawaasichaa fedhiin dargaggootaa baay'ee bal'aadhaa fi fedhii guddaa wanna ta'eef guddinni kun ofuma isaatii iyyuu of guddiseetu sadarkaa kanarra ga'ee jira jechuudha. Kanarratti egaa maal immoo qaawwaan jiruu fi rakkoowwan jiran yoo kaasne laaluun barbaachisaadha jechuudha. Kanaan dura uummanni Oromoo gamnoomee bu'aawwan dinagdee yookaan carraawwan dinagdee biyya kana keessa jiran irratti xiyyeeffachuu irratti qaawwaa jiraa jechuudha. Keessattuu dinagdeewwan biyya kana keessatti qixaan fayyadameera uummanni kun kan jettu yoo jettu hin fayyadamne. Keessattuu sababiin isaa sababoota sirnaatiinis ta'uu danda'a waa'ee uummata Oromoo kana namni dubbatu waa'ee dizaayinii uffata aadaa kun immoo baay'ee alatti ba'ee kan mul'atu keessaa tokko sona tangible cultural heritage jennu keessaa isa tokko waan ta'eef kana qabattee yoo itti deemte ija siyaasaatiin illee kanaan dura akkaataa ilaalame hamaa ture waan ta'eef
Oromon dinagde kana ra akka fayyadaman tanif gaye gudda tabata mature kanafo dinagde kana wali galan toate kan ture oromo miti ojimane guddan nuafa industry kun yo bakam baballa tufte yo kan guddatu tay gam to kone nyumma ke nyol kasa gam to kone mo brand goda brandi gotte biya ala tanga gaba adila dunya to dorgoma tay akka walitti dami si gaba umumof yo hojjeta mate carrawan gurgudda qabate industry demuda kananis qoranno won kana boda abelin instituti garagara gama kanan ilmanoromo bratti sabota bradanis degerame akka bawuf hojjetamun barbaachisada jecha.